Kuni jiruuf jireenya biyya keenya Itoophiyaa keessaati. Maaliif akkan akkasiniin jedhee beektu baay'een keessanii yeroo dura mana madaamee jirru gaafan gara biyyaa galuu kana argachuu hin danda'u jettaniitu carraa waan baay'ee barachuu fayyadamuutii qabdan ofitti cuftu yookaan immoo of dabarsitu jechuudha. Kun dogoggora guddaadha. Biyya keenya keessatti wanti hundumtuu akkuma abbaan godhee fi akkuma abbaan qabate jireenyas taanaan yoo qabaattes yoo dhabdes bakka kamittiyyuu taanaan ogummaa qabaattennaan ogummaan jiruuf jireenya dhala namaa keessatti baay'ee tokko murteessaa barbaachisaadha. Akka yaada koof ofirratti argaa jirutti ani amma ofii kootiif yookaan immoo isaa dhimma jiruu dhuunfaa kootii fi ogeetti dhedheetiin ofitti amanamummaa guddaa qabaa jechuudha. Har'as kaleessas rifeensumaa akkamii waan sa'aa jechuutii dandeessu. Viidiyoo kana aga xumuraatti waliin tura. Hundi keessan otoo laayikiin godhiin hin darbiina. Bakka dogoggoraa sirreessuudhaan yaada keessan hasaabastaatii keessan koomentii irratti nageenyi isiniif haa ta'u bakka jirtanitti nagaa fayyaa qabdu miti nuti nagaa keenya. Har'a immoo rifeensa koorraa kukkutuudhaa fi murteessee ka'ee jira jechuudha. Akkuma asirratti argitanii daddafeen isinitti manan ariifadhas waan ta'eef dura diidan ture. Diidatti immoo viidiyoon koo seeraan naa mul'achuu didee jennaanin amma immoo gara shintibeetii seeneetiin jira jechuudha. Rifeensa ofii yeroo yerootti caafesaa irraa kukkutuun bakka wal caale wal qixxeessaa bakka lakkuu qabu lakkuu sanarraa kaasa. Maaliif rifeensi lakkuu yookaan mantaa qabu rifeensi keenya akka hin guddanne akka ciccitu akka bubuqqaa akka gugguduunfamuu fi jajjabaatee xiyyoonsaa qircicci jedhee rifeensa amala hin qabne kan godhu tokko xiyyoosaa irraa kukkutuu dhiisuudha. Kanaafuu qibamochi egaa ani achi yeroo jirus immoo seeraatiin rifeensa koo akkan kunuunsaa ture. Baay'een keessan argitaniittu warri haaraa taatan gadi bu'aatii viidiyoo hordofuudhaan mirkaneeffadha. Garuu miilanaa otoo irraan kukkutiin jaafur taa'ee jarfan isaatti kun har'arraa kukkutaa'eera. Maalti iseetaan yeroo sara darbinaan akkamittiin akka inni buqqa'u harca'uu jalqabe kana hidhee isinitti himuu hin danda'u. Kanaafan immoo kaleessa nan miicee jechuudha. Miicee saboota otoon hojii biraattis goggoruu aduunnatti dhiyee har'a immoo ganama ka'ee haala kanaan istiishwaariitiin erga lallaafisee booda. Gaayis akkuma argitanii gaa jiru nagaadeeti isa kana numa beektadheeti yaada. Kunoo bakka afuritti hireen duubaan jechuudha. Baay'een keessan kanaan duraan irraa kukkutuu hidhiitii achitti irraa kutinaan jettanii turtanii. Isa sana yaaleen ture har'aa garuu rifeensi kokkositti naan dhufu akkasumatti filee wal qixxeessee irraa kukkute malee jechuudha. Amma bakka afuritti hiree xiyyoo saarratti laastikii hidheen ture. Isa na dideennan laastikicharraa baasee kunoo akkasitti filee wal qixxeesseetiin irraa gundul gochaa jira jechuudha. Caafiisa karshi jedhee guggugii na rakkise. Isinis immoo warri rifeensi keessaanii baay'ee tokko caccabaataa fi gardaaddaa ta'ee wanti isin gochuutii qabdan dura istiishwaariidhaan erga lallaaffistanii filtanii booda bakki isaallee namatti mul'ata. Garuu goggogaasaa jira taanaan eessa akka dheerate eessa akka gabaabaa ta'e eessa akka gudunfamee kamtu akka filamuu dide namaan galu walirraa qoqqoodanii booda erga istiishwaariitiin ho'istanii haala kanaan xiyyoo isaa irraati funaantanii gatuutii qabdu jechuudha. Kun nama fayyadu qoshaashaadha malee rifeensa saganaa guddachuuf ola deemaa jiruyyuu akka inni hin guddanneedhaaf gadi intinaa godhan kukkutaa jechuudha. Buqqisaan kukkuta. Kunoo akkasittiin irraati liqimmi godhee funaanee tokko hidhee immoo biyya keessatti immoo jalqabeetiin jira. Nan ture jafur tursuu kootti nan dogoggoree. Garuu adeemsa keessa yeroon ilaalu isa sanatu irratti guddatee ammallee rifeensa koo amala na jalaatii dhowwee waan ta'eef har'aa wal argannee walitti baaniitu jirra. Akkasuma immoo gaaffii isin gaafattanii qibaatuma isa kamtu rifeensa dheeressaa kan jettan kun gaaffii gogaadha jechuudha. Akka kootti maal akkan jedhee deebisuu hin beeku. Ani kan addatti dibata isa kanatu dheeressaa kanan isiniin jedhu hin qabu. Biyya keessallee amma qibaatii baay'ee bareedaa ta'etu jira jechuudha. Qibaatii baay'ee bareedaa ta'etu jira. Fasaashiin illee akkasuma ciqaa yookaan dhoqqee isaatiin illee kokonaatiin baay'ee qibaatii namatti tolutu jira. Ani itti fayyadamullee baadhu. Sababa nagammaatti hin fayyadamneef immoo isumaan achi fidadhee dhufe hin qaba waan ta'eef sammuun xumurree gara biraatti immoo darbuu hin danda'u. Kun yoo dhume
galaan biyya namaatii dhuftee nama harkaa dhumuun ishee dirqama waan ta'eef dhumni koo garuma sanatti deebi'uudha jechuudha. Namoonni tokko tokko immoo achitti yeroon dhufu fuulli koo bareeda ture, rifeensi koo bareeda ture, achi qilleensi naa ta'ee ture, gara biyyaatti yeroon deebi'u wanti hundumtuu naa ta'uu didee maal jettu akkuma abbaan godhe wanti hundumtuu jechuudha. Akkuma achitti cinqatii madaamii keessa waamichatti zaazii ijoollee ol ba'uu gadi ba'uu kan nasuu massa'uu diriirsuu maal gochuu keessa dhaabbannee waa meeqa ta'anii sirreeffannu. Asittillee akkasuma jechuudha. Eessatti yoo taanaan alattis ta'e keessatti nama kamiifuu sa'aatii 24tu kenname. As keessatti immoo abbaa isaatu eenyummaa isaatiif rifeensa isaatiifis ta'e bakka biraa yeroo itti kennee bakka kanatti kana gochuun qaba akkas godhachuun qaba jettanii taayimii yeroo keessanii kan adjestimentii godhachuu danda'u abbuma isaati jechuudha. Kanaaf of gattuu haatiin dhaliinii jedhu namoonni tokko tokko gaafa tiratan yookaan immoo mammaakanii of gatuuni waanuma tokko ofii bakka hin bu'u. Sinii galee yeroo ati ofirratti busus si jettu alagaas ta'e fira nama kamiyyuu taanaani si jibba bakka ofirraa si qaffaa faggaaru yoo namni eenyummaa isaatiif bakka kenne qabaattullee dhabdullee waanuma kamillee ta'e zim jedhee namni akkasumatti si jaallata akkasumatti si kabajaa jechuudha. Kanaafuu qabaachuutus namaa ol nama godhaa dhabuutus namaa gadi nama godhaa osoo hin taane ilaalchuma abbichi ofiif qabudha. Kan nama biratti jaalala kabaja wanta garagaraa namaaf kennu namaa walii galuu namaan jiraachuu kan namaa kennu bakkuma abbichi sun ofiif qabudha. Ilaalchuma abbichi sun ittiin of ilaaludha. Sinii galee amma kana dubarraan irraa kukkutee fiixee wal qixxeeffadhee achiin boo xiqqoo koof jedhee laalaa rifeensi koo xiqquma lablab godhee erga miicee jechuudha. Qabaatis immoo itti hin dimne achi amma kana immoo isaa fuula fiitii irraa jechuudha. Kanaan kukkutaa yeroo fuula fiitiin isaa rifeensi koo duraa ta'u argitanii gudiidha. Kaattuu handaaqoo fakkaata sircici jedhee maal ta'e godaatii meeqan irraa harcaase. Amma kana galata waaqayyoo duubaanis fuulduraanis bakkeedhaati bakkitti badee dheekuma hin qabu. Ani garuu rifeensa fuulduraan dheeratu hin jaalladhu. Dheeratee duuba ga'u hin jaalladhu. Akkasumallee baansiseedhanis hin jaalladhu. Kanama fuulduratti asiin qabee fuulduraan irraa raasonni garuu rifeensa fuuldura duratti dheeratu waan hin jaallanneef akka kanatti irraa gummuutti godheen irraatii kutaa jechuudha. Innaa qimamochee kunoo akkuma argitan kanaanii xumuree jira jecha koo yaada koo keessatti hojii keessattis ta'e namni toon beekii karaan garagaraa nama gaddisiisuu nama mufachiisuu danda'a yookaan dubbiin nama dabbaruu danda'a waan ta'eef bakka dogoggorri jiru anesteesiin wal sirreessinaa isiniin jedha. Viidiyoo koo laayikii godha. Waan hundumaarra caalaa viidiyoo laayikii gochuu hin irraanfatina. Warri haaraa taatan sabskiraayib gochuun gara mana keenyaa gara maatii keenyaatti dabalama. Kunoo amma kana xumuree maal jedhee koseenan irraa baasee kunoo isa kana fakkaata. Argitanii akkatti nama jibbisiisu. Kana wajjin rakkachuu jechuun hagam nama dabbaraa hagam nama jibbisiisa. Akka kanaatti ergan kosii kanarraatii baasee gara ispaalaatti gaggeessee booddee quxuxxuriin waanuma ta'e wayiitiin hojjetachuufan deemaa jira jechuudha. Isas immoo hunda isinitti agarsiisu viidiyoo dheeraadha. Kunoo xumuree tokkittii kana hafee jira jechuudha. Akkasitti lap ofirratti godhanii daqiiqaa murtaa'e yaa'u yeroo biyya ofiitti galanis taa'umsi hin jiru waan meeqatu jira. Garuu immoo bakka hojjechuun jireenya xeenaadha boqonnaadha. Waan meeqatu jira jechuudha. Isinii galamee malee waanuma ala turree dhufneef gallees immoo diriirfannee yoo teenya jenne hin barbaachisuunis hin ta'u jechuudha. Namni yooma hojjete yooma taaf jedhee yooma dafaa qanaa jedhee bareeda. Jireenyis yeroo sana mi'aa akkasii kunoo baay'ee bareedaa baay'ee namatti tola baay'ee gammadee jira. I'm so happy kanan irraa kukkutee akka sirreessu akka kanatti godhe. Kana fakkaata ammas yeroo gabaabaa keessatti inchi irraa kutee kana akkam bakkatti deebisuu shakkii tokko hin qabu. Qibaatiis immoo hojjedheen ture. Ammas immoo nan hojjedhaa viidiyoo vaariyaalee akka bootti laayikii sheerii gochuun irraanfatina. Warri maatiin taane sabskiraayibii godhaa maatii keenyatti dabalama. Nagaa fayyaa ta'a baay'ee.